Hirriba jaalachaa waa'ee jijjiirramaa haasa'uu hin dandeechu. Hojjechuun si jibbisiisaa waa'ee guddinaa haasa'uu hin dandeechu. Dadhabaa taatee waa'ee jabinaa odeessuu hin dandeechu. Abdii kuttee waa'ee jijjiirramaa haasa'uu hin dandeechu. Kanaafuu kutadhuu ofirratti hojjedhu. Garaa jabaadhuu of jijjiiri. Garaa jabaadhuu gochuun qaba jedhi. Keessi kee kan sitti himu hojjechuudhaaf yaali. Gaafa sana nama jijjiirramaa ni taata. Seexanni na qoreetii jechuun hin ta'u jechuus hin dandeechu. Inni nuti hayyamnuuf malee hooma gochuu hin danda'u. Waan hin barbaachisne irratti yeroo kee fixaa, hafuura hamaadha yookaan namatu akkana na godhee akkas na godhee naan jechuu hin dandeechu. Ati iddoo badaa sana keessa akka hin seenneef maal gootertaadha gaafiin. Kanaafuu jijjiirama yoo barbaadde ganamaan ka'i. Wanti hojjettu yoo hin jiraannellee ganamaan ka'uu bari. Siree kee sirreessitee kitaabumaa yoo dubbiste gahaadha. Garan deemu hin qabu jedhin. Garri deemtus yoo jiraate sammuun kee. Sammuun kee osoo garri deemtus jiraate or hojiis qabaattee akka hin qabne yookan hin qabnee kee dubbata. Garri deemtu yoo jiraateyyuu sammuun siree irraa ka'uuf tole siin jechuu dida. Sammuu kee dammaqina barachuu qaba. Xibaa'ummaa balleessuu, miira keenya to'achuu, ganamaan ka'uu then sammuun keenya kana ni bara. Irra deddeebinee yoo goone dammaqinni eenyummaa keenya ta'a. Yeroo keenya maaliif qisaasessina? Wanta hundaa nuti gochuu osoo dandeenyuu sammuun keenya waan dhibaa'eef qofa maaliif dadhaboota taana? Dadhabbinni bu'aa irra deddeebiti. Jabinnis akkasuma bu'aa irra deddeebiti. Umuriin koo ganaadha, yooman ga'e, suuta jedheen hojjedha, eessa na jalaa deema fi jechoonni kana fakkaatan na amani boru gatii si kaffalchiisu. Osoon homaa hin godhin yeroon deeme, biyya namaa taa'ee osoon jijjiirama hin fidin umuriin koo deeme, osoo hin fuudhin, osoo hin dhalchin yaadonni jedhan dhiphinaa fi teenshinii hin barbaachisneef nama saaxilu. Jalqabi, har'a yoo jalqabde iddoo gahuu dandeechu sumaaf sii qofatu beeka. Jalqabi cal jedhiitoo garaa jabaadhu ofirratti hojjedhu. Wanti baruu qabnu dammaqina, onnee keenyaaf amanamuu, onnee keenyarra anniisan wayii jira. Maatii koo hanga ammaatti waan na waliin turtaniif galatoomaa. Viidiyoo biraan hanga wal agarrutti nagaan naaf turaa. Bye.